بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan Islaamaa, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Fedhii Rabbii guddaatiin, inshaa Allah, du'aayii yeroo jilba qabatanii, yeroo jilbarraa ol jedhanii, du'aayii yeroo sujuuda godhanii, sujuuda lamaan jidduu taa'anii waliin barannaa. Irra gabaabduu isii, yoo Rabbiin guddaan fedhe, afaan Oromootii fi nama afaan Oromoo dubbisuu hin dandeenye ka Arabii reef afaqadatutti jiru, inshaa Allah hundaanuu irra walii baanaa. Nu hordofaa, jazaakumullahu khayran, irraa fayyadamaa. Obboleeyyan keessan ka wanni kun hin fayyadeettanii yaaddan hundaafuu ergaa isiniin jedha. Jazaakumullahu khayran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Du'aa'ii yeroo jilba qabatan jedhan yookaa wayita ruku'a godhan, afaan Oromootiin: Sub haa na rab bi yal a ziim, subhaana rabbiyal aziim, subhaana rabbiyal aziim, subhaana rabbi yal a ziim, سبحان ربي العظيم، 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 سبحان ربي العظيم. رديبنا: سبحان ربي العظيم. إن شاء الله اسمه كان أفان أروموتين: سين دما با سكون سب، حا فتا ألف سكون حا، نون فتانا سبحان، را فتا، را فتر، با شد كسر ربي، ربي، يا فتى لام سكون يل، ربي يل، عين فتاع، ربي يلع، ظا كسرة يا سكون ذي، ربي العظي، ميم كسرة مي، ربي العظيم. Sukuna maratti barreesse waan mimi san sukuna jijjiiruu qabnuufi. Subhaana rabbiya alcaziim, subhaana rabbiya alcaziim, subhaana rabbiya alcaziim, subhaana rabbiya alcaziim، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. Du'aa'ii yeroo jilbarraa ol jedhanii: سمع الله لمن حمده، سمع الله، سمع الله لمن حمده، سمي، سمي، ال لا، الله، الله، لمن، لمن، حمده، سمع الله لمن حمده، سمع الله لمن حمده. ربنا kuni waytaa jilbarraa ol dhaabatuuf ol deeman jidduu sani jedhanii, wayta jidduu kana deeman. Wayta qax jedhanii ol dhaabatan immoo Rabbanaa walakal hamdu, Rabbanaa walakal hamdu, Rabbanaa walakal hamdu. Namni adda salaatuu fi namni imaamaa kana lachuuyyuu jedha. Sami Allahu liman hamida, Rabbanaa walakal hamdu. Namni meeqa? Namni nama salaachisuuf namni adda salaatu. Namni nama duubaan salaatu yoo imaamni sami Allahu liman hamida jedhe, inni waliin sami Allahu liman hamidaa hin jedhu. Maal jedha malee? Rabbanaa walakal hamdu. Namni nama duubaan salaatu yookaan namni isa salaachisu jechuudha. Afaan Arabaatiin illee sa mi Allahu li man ha mi dah. Sami'a Allahu liman hamidah. Sami'a Allahu liman hamidah. ربنا ولك الحمد، ربنا ولك الحمد، ربنا ولك الحمد. سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. Eegana insha Allah du'aa'ii waytaa sujuuda godhaniiti. Du'aa'ii wayta sujuuda godhan. Subhaana rabbiyal a'laa, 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 subhaana rabbiyal a'laa. Yeroo sadii jedhanii takka jechuun waajibaata. Eegasii du'aa'ii yeroo sujuuda lamaan jidduu taa'an jedhan. Rabbi ighfir lii, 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 Rabbi ighfir lii. Raa fataa ro baa shadda kasraa ghayn sukuun big, rabbig, faa kasraa raa sukuun fir, rabbighfir, laam kasraa yaa sukuun lii, rabbighfir lii, rabbighfir lii, rabbighfir lii. Yeroo sadii jedhanii. Du'aa'iin tunniin irra gabaabduu waan yoo namni jedhee salaanni namaa inshaa Allah ittiin sirrii tahuuti. Du'aa'iin adda addaa ka kana malee jiran hedduu jiranii, namoonni kana hin beeyne akka gabaabbatuuf gabaabsinee kanuma waraabne. Akkamitti Allahu akbar jedhan wayta salaata seenan haa tahu, wayta Allahu akbarii intiqaalaa yookaa humna tokko irraa gara humna tokkootti ittiin deemanii sun Allahu akbar. Alif fathaa a, laam shadda fataa, alif sagiiraa laa, Allah haa dammaahu, Allahu, alif fathaa kaaf sukuun ak, Allahu ak, baa fataa raa sukuun bar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ra'aan tun aslitti dammaa qabdi, kaan akkuma isinii galuuf amma warri haaroo as barataa jirru. Suknaa godhe malee wayita irra dhaaban akkasit dhaaban jechaaf malee, sukna jijjiiran jechaaf malee ra'aan tun dammaa qabdi. Allahu akbar, laamiin tun laamiin jalaalaa wayita isii afoo qubeen jirtu fataa fi dammaa qabdu, laamii jalaalaa ta jedhaniin, ta jecha Allah jedhu qixxee jirtu tuni hin furdifna jechuu, aslitti isiin qal'o. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jazaakumullahu khayran, waan nu dhaggeeffattaniif galatooma. Akka gaariitti haffazaa, inshaa Allah waliin training goona. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.